Asalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu. Kabajamtoota daawwattoota keenya, waqfii Islaamaa yeroo ammaa kana keessa, bara dhiyeenyaa kana keessa, bara nuti jirru keenya kana keessa fa'i waqfiin akka waan dhabamaa jiruuti. Waqfiin yeroo jedhamu dur gandi keenya bishaan baasee nama obaasa. Dur gandi keenya biirii faa waraabeeti, biirii faa qoteeti akka namni kara deemaan dhugu godha. Yoollee dhabee dhabe immoo karaa cinaa muka dhaabeeti akka namni gaaddisa sana taa'ee aara galfatu godha. Waqfiin dhabamaa jiru suni fakkii taanaa jennee yeroo jalqabnu, egeree keenya hoo akkamitti waqfii kana babal'ifnee, waqfii muka abbaa keenyaati malee karaa deemaa nutti hin gorre. Durumaayyii akaakuu abaabuudhaan warri Rabbitti amanu waqfii godhaa dhufe. Kanaaf kitaaba namni katabee waqfii kenna. Bishaan baasee namni waqfii kenna. Nyaata, madda nyaataa qopheessee namni waqfii kenna. Akka uummanni itti gargaaramu, miskiinni itti gargaaramu godha. Burqaan waqfii akka waan gogaa jiru fakkaatee jennaan, lakkii ibboo, ammallee duniyaarra jirra. Warri Rabbitti amanu ammallee duniyaarra jira. Waqfii uummata kanaaf waqfii goone uummata kanaaf deebifnaa jennee burqaa yeroo jalqabaatii fi Hamiltaniin waggaa 7 dura baname amma uummata Islaamaatti waqfii dabarfannaa jennee xiqqishuu karaa dheeraa deemnee dhufne. Eessa turtanii nuun jedhaa, waggaa 7n darbe maal hojjettan nuun jedhaa, kottaatii yoo Rabbi jedhe Sadaasa guyyaa 7, torban Sabtii dhufuu jechuudha. Torban Sabtii dhufuu, Sadaasa guyyaa 7 kottaati mee waqfii jechuun maali? Waqfiin akkamitti waqfii ta'a? Uummata Islaamaatti kenninee abbaatti goonee akka namni hundinuu dhufee manba'a burqaa yeroo ammaa kana keessa miidiyaa challenge nama godhee, yeroo ammaa kana keessa imtihaana fitnaa adda addaa keessa nama galchaa jiru kana, kunoo sheenii asii akkuma fiqii qaraa isaa jiranu yeroo adda addaas fatwaa godhaa jiru, yeroo adda addaas immoo barumsa adda addaa kennaa jiru waan ta'eef, waan itti naqan gakkenna miidiyaan. Miidiyaan waan ol kennan gakkenna. Kanaaf afaan adda addaatiin immoo keessatti afaan warra kaabaa kun hedduu dubbatamaa hin jiru. Warra kibbaa kun hedduu dubbatamaa hin jiru. Afaan warra kibbaa kanaan da'awaan hin jiru. Afaan Amaariffaatiin hammi taate tokko jirti. Isiinuyyuu mo'aa harcaatee dhumtee waa xiqqootti galteetti. Kanaaf miidiyaa hadha challenge dorgommii keessa jiru kana, challenge jiru kana waan itti naqan gakkenna. Afaan Kafaatiin, afaan Daawurootiin, afaan warra kun yeroo ammaa kana keessa afaan warra Halaabaatiin, afaan adda addaatiin jalqabamuudhaaf deema yoo Rabbi jedhe. Isin warri Halaabaa jirtanus, warri bakka adda addaa jirtan, ustaazota keessan nutti ergadhaa isiniin jedha. Waqfii Hamiltan kanaan sheeki maal jettu? Yoo Rabbi jedhe Sadaasa guyyaa 7 sagantaa qabna. Sagantaa kana irratti namni dhufee itti hirmaatu barbaanna. Hayyee, bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala ala alihi wa sahbihi wa walah. Akkuma jettan gaa guyyaan san hundumti keenya asumatti argamna, insha Allah ta'ala. Nuti immoo kunoo san dura dhufnee ziyaarree har'a sagantaa haarawa jalqabeetan jira. Akkan akkan. Kana waan Silsilaadhaa ta'eef, walitti fufa. Insha Allah ta'ala fiqhii afaan Oromootiin wajjirra sheekuu kana wajjin obboleeyyan keenya gaa waan gaarii nu jammare. Amma immoo Hamiltan kun amma amma ilmii qofa nu dabarsaa ture. Har'a immoo kun waqfillee bifa kanaan kennachuun Amma akka waqfiin yeroo ammaa barbaachisaa kana keessa akkamitti jira? Biyyattiin keenya nuti jirru kana keessatti waqfiinuma akka daganne. waan onaa jiruuti. Akka waan badaa jiruuti. Akka waan dhabamaa jiruuti. Yoo nu dhabamsiifne biraa deemne, ijoolleen immoo akkam gooti? Waqfiinuma daganne. Tole. Waqfii akka dagannullee baay'ee juhdiin godhame. Ta qabnullee nama saame nurraa saame. Alaa kulli haal, amma immoo kun waqfitti deebina jechuun jiruutti deebina jechuudha. Alhamdulillah. Jiruun Islaamummaa waqfii irratti hirkatteeti kan Akkan akkan. dhaabattu. Tole. Ulamaa'iin dur biyya aalama islaamii keessatti ilmii gurguddaa dabarsee mu'allafaata hedduu allafe. Mana waqfii keessa jiraatanii mindaan waqfii irraa kennamee fi akkasitti kan as gahe. Dur illee mashaayikoonni keenya baadiyyaa keessa jiran, mootiiwwan yeroo sanii, muslimtoonni lafa qonnaa kennanii fi kaadima kennanii fi akkasitti waqfii saniin kaddamamaa turan. Waqfiin yoo jiraate aakhiraallee ni tolti, duniyaallee ni tolti. Kun jalqaba agarsiisuuf jalqabame. Kana eebbisuu qofa otoo hin taane, waqfii hedduu sagantaa yookaan immoo pirogiraamii qabnu hundumaafuu waqfii uumuun barbaachisaadha. Nama tokko jamaa wahii walitti qabanii hoteela wahii keessatti birrii hammanaa baasaa jedhanii, birriin sun immoo kan wacii ta'ee dhumu bifa saniin godhuurra, namni waa baasu illee waqfii irratti yoo baase Akkan. waqfii sun dhalaa deema, Akkan. guddachaa deema, bal'achaa deema waan ta'eef. Jalqaba kana laallee hundi keenya gara waqfiitti haa garagallu. Akkan. Warra jalqabe kanallee hamiltani maqaan isaanillee hamilee kennuufiin, jabeessuun, gargaaruun, cinaa dhaabbachuun, waqfii kana guddisuun dirqama hunda keenyaati. Qaamee gaafa sana walaa keenyu. Jazakumullahu khaira. Kabajamtoota keenya, manni baadiyyaa akka naannoo keenyaatti, akka naannoo Jimmaatti, Shanan Gibee keessatti buna sadaqaa kan jedhamtu jirti. Bunni sadaqaa suni namni hin gurguratee hin nyaatu. Bunni sadaqaa akka naannoo keenya keessatti beeku qe'ee keenya keessa jira. Bunni suni waqfiidha. Waqfii uummanni dhufee keessaa bitatee kitaabaan bitatti. Ijoolleen kitaaba qaraatu dhufteeti funaannattee kitaabaan bitatti. Hamma kitaaba isa gahu namni tokko funaanneeti buna sadaqaati yoo funaanames kitaaba ijoolleedhaa bitaa, darasaadhaaf uffatatti jijjiira. Waqfiin maqaan naannoo keenya keessatti buna sadaqaa, ilaa buna sadaqaa, qe'een nama hundaa buna sadaqaa qaba. Maaliif jennaan, galii naannoo keenyaatu buna irratti waan hundaa'e jennaan, bunni sadaqaa qe'een hin jirre waan jiru natti hin fakkaatu. Qeddee hunda jiru buna sadaqaa jechuun waqfii jechuudha. Annan yaadadhaa, magaalaa Jimmaa keessatti warri Yamanoonni tokko dhufanii biirii qotanii ta'anii ofii isaaniitti nama dhufu dhufee akka namni waraabbatee dhugu godhu. Dur ani yeroo dargii keessa kan hin arge, ammaa jiraatu dhabamuu hin beeku. Amma ulaa waqfii kun akka waan nu jalaa badaa jiruuti. At least muka karaarra illee dhaabne gaaddisa isaa namna taa'u. Maal ta'ama? Amma muka dhaabamaa jira miti biyya keenya keessatti. Muka dhaabamaa jiru sana karaa daarii dhaabne gaaddisa isaa yoo namni taa'e waqfiidha. Galatoomaa, ulfaadhaa, wala agarru yoo Rabbi jedhe Sadaasa guyyaa 7tti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.